Hogguu niin dhufa naan jetti beeyte. Arragaamee hayyee hoottuun jeen beeyte. Hogguu gisee isiin bikka dalagaa sanii na dhufte isa yoomuma mana na geessitaa naan jette. Madrii maaliif akkasii hin beeku gaamee haayimee turte. Siila irra kaa deddeemeetiin gandoota deddeemeetiin haasa'uu fedhaami. Isa maaliif akkanatti turte yaa Rabbi? Meeniin eega walleenuu karaan zahmaan isaanii hin beekaasa. Shariifoo har'a maaluma ta'eessa? Haa dhuftu gaame. Shishaa kana feetii beekte. Har'a mana garsiiseetiin. Iseen har'a mana garsiise. Guyyaa kaan kaalaan. Ferraattichi qabi jennaan laannaa isiin. Numaan eega gaamee haa dhuftu. Kun manni kiyyaas kana jedheetiin garsiisa. Shishaan jimaas kaa osoo irratti yeroo birootti fida. Way miskiina barbeelee tiitan way miskiina ogguun hin dhufan jettiin jaani. Saa Shariifoo isuma akkana ture. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Sama numa kee ulaan tumtee seentaa? Hee kaawwa namni biraa keessummaa osii bira jiraate maal ittiin beekani? Keessummaan hin jirtu har'a eessa akkanatti turte? Arramo arra jimaa hin qamaane. Hayyee. Asumaan kee kaafirraa intarneeta seenee za'aa baanan sani nagarree. Dalagaa. Dalagaa haa dalagaa seenee dalagaa fixeetiin akkasitti haa. Hayyee. Ambar gisee jimaan qamaane dalagaan waan takka natti fakkaatu akkanumatti irra babi'ee as deebi'a. Gaafumaan jimaa qamoo nagaree bira taa'ee jimaa qamee takka lulluqadhee ol ka'eetiin ammaas dachii tana qotee qotuu osoo akkasiin ta'in qaqqabee shaffaaxaa kanaa fi maarree kana irra oofee ammas xiqqoo taa'ee ol bahee xiqqoo afaan kaayyadhee akkana zaannarraa qotti gaafaan ani jimaa hin qamaane dalagaa akkumattiin nagaree akkuma bubbee takkatti akkana irra fiigeetiin dafeetumaan meeshaa cufa achi kaa'ee karaa mana kiyyaa akkasitti deemaa dhufa. Way geeleen takka way bilbilte yaa Shariif osumaan siifin hima jiru bilbilte kaa. Kun Maali ballama qabdanii? Hello, Fariyaa. Way waalaikum salaam, geelee dhuftee? Ajaa'iba. Haay nagayaani turtee ukaabar. Hayyee gaa hoottu kun hotitteenye si eegu jirra laa qubna garitti. Hayyee nageetti. Hai. Maali yoo tanoo eessa beektu? Hay Fariyaan geeleetii abar turtee beeyte. Siifiin hima jee yaaboo gismaan dhabe haasan wayii gismaa warkannaa sanaaf. Ati namoonni Gisee ati galgala asiin seente hanganama asiin kutaa miire. Ati Wayii gismaa warkannaa akkanuma wal cinaa dabarra. Dhaggeeffadhu alaamtii. Ati nama beela wayii jirti. Farihaa. Naam naam Sumeeyya. Bar maqaa sanaa jiru cufa nama takka takka beekti. Amma saayibummaa tan ati rabbiin jaalalamaa sii kenne. Akka namni kabiira lamaan deemu suma jaalata kaa. Ammaas takkaas eda si fuutee siin deemte. Miskiin. Zaamii ka dhufte. Qoymi. Maal ulaan dhawanii? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Likkuma dhuftee haa mana. Nagaa. Fayyaa. Nagama qabda. Fayyaadha. Fayyaa. Akkam nagaa. Nageeha. Fayyaa Allah. Seen. Akkam. Numa jira. Waan jirta. Fayyaa wallahi. Ay maal Kuna isa abbaan bultii xiyyaa isa haa abbaan yaani jaarsa. Akkami haa akkana fuudhe haa maal? Mutawwaadha akkana ma futu? Mutawwaan odoo hin ta'in akka aadaa shari'aa biyya jira. Akka shari'aa biyya namaa jira. Dhugaa keeti. Maqaan kee Fariyaan dhagee. Fariyaa nan jedhe. Fariyaa eenyuti? Fariyaa Ahmadi. Yaa Fariyaa Ahmad warra isaati. Ana. Wallahi warra goora mareessaati. Warra goora mareessaati. Uumaa gaa anis gaa gooruma san cinaa dhabeete. Akkami nagayaami? Yoom dhuftee waasuma turtee biyya tan? Aan biyya tana ture. Hayyee. Bar mijiyoon geeletii ejee irraa siyaasa waluu bartanii hoo. Isiidha. Oromoo wal garsiisan malee waluun barsiisanii. Ati silaa. Taninan silaa fariyaa jee haasu laaqana gubbattis. Isi. Atuu naan hin jenne laaqanattis karattis maaluma naan hin jenne kunoo isii dhagaa. Anuu barta. Nama kabajaa qabu bari isiin. Miciyoo maalitti goote isa micoon akkumatti gizee shuuroo nu gootus gizee nagare gizee biddeena irra buustus wayi fariyaa takka wayi fariyaa dhume. Intala farfar si haa godhuuti. Fariyaan ati zaa 24 shahaadaa godhattee haasoytu tun tanuma akkami? Mee itti bilbi mee guyyaa tokko mana keenya yaamin jeen kaa. Kunoo si yaamte haa dhuguma fariyuma sani haati. Yeroo akkanatti akkana gagammaddaan hin beekaa. Inshallah rabbi haa Qalbii keetiin akkuma sii babbanaan akkama qofatan. Hollaa kiyya galti hollaa bakka dalagaa isiitiif mana kiyya walitti dhiyaata. Achuma gisee wal bubbu'aarsa namatti gara. Achitti ol bartanii? Wal barre. Oromoo. Warra kombolchaati jalati. Ani yaa kombolcha. Nun kombolchini. Waaw. Dhaloonnis kombolcha. Waaw yaani jechuun. Anis ka osoo hin gaafannee siima. Anis warra dirree dhalaati ka. Mee taa'imee asiira maan godhee sii fidaati. Aadi ta'e. Waan inni nu fida asiira amma dukkaana gabbee yoo ijoollee harkas ijoolleen nu erga mana keessa hin jiru ijoollee. Eedeem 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 keessummaa Yoo si ijoollee dhabees kaan isin deebi'an dukkaana dhaan. Deemi akkana waa jejjeefatu. Ayyee ture Egaa. jira. Hin deema. Manuma keetiin bara iyyee dhufe guyya biraa waliin teenya rabbi jee. Ee tamaam ati asiiraan fidee dhufaataa ayyee. Ayyeen ture. Ay, fayyaa teenya. Nayyaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Alhamdulillah. Haasaan kan keessummatini. Ittiin jira ma? Ittiin jira. Maali? Maa akkana dhadhaamottu immoo qabbana qabbana si jira. Baxxaanaa si bitu. Qabbanaa milaala. Xaaree hamsitee. Keessummaa bargaa nuti wayii si bitu gabbaa ta'emi. Amma akkini jeeti. Fariyaa teenya. Ganda kam galta? Ana. Eessa dalee? Nuqum gala. Nuqum galta? Maashaallah. Dhuftee naam akkini jee wayii gabbaate wayii fidu gabbaate. Akkami yeroo ni qabdaa sila? Laa yeroo qabu ammaaf yeroo qabu dalagaa bultiitiin dalaga. Hayyee. Torbaan irraa gizuma takkaan gabbaa guyyaa tokko 15 bu'ee guyyaa tokko torbaan bu'a. Akkas fursaan qabu yeroo addunyaa. Itti hajjimmataa fi kamisa illee gadi buutu. 15 ittiin bu'a. Torbee tokko torbaan bu'ee torbee tokko 15 bu'a. Karaa gaa nu bira gabbuu kaa. Inshallah. Mana kana malee bar kabiraan ni jira bar. Hin dhufa gaa inshallah. Hojii afaan kaayannaa. Hojii afaan kaayannee wal barannaa. Inshallah. Egaa manni mana keetii Inshallah. yeroo feetee dhufta. Akkini si jee kaa as malee bakka biraatis gabar walii ballamnee hojii afaan kaayannaa. Hayya maal jechuudha? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Afaan Oromooti bara afaan Oromoo siyaasaa hojjira. Bakka biraa afaan kaa'annaa. Akka maal afaan kaa'annaa? Waan afaan kaa'anii jira. Manni kee kana mana keetitti wal garraa waliin koflee taphanna. Laakiin bakka biraatti afaan kaa'annaa maal jechuudha? Bas gaa akka Afaan Oromoo kana beeksi qabu. Ainaa hedduu jira kaa bar. Na duraa wal Ati dhagee si duraa waliin dhahin. Si duraa osoo walitti hin dhufin akkini jaan amma ani karaa biraas naam dubbii karaa biraatiin fudhatiin. Akkam seete fariyaa teenya. Namni tokko akkuma nama shakkalaan. Na shakkin. Ani ilaal si kofachiiseetumaan si taphachiisa malee an karaa biraa sanitti saqaccaalummaa keessa illee waan qabu. Dur gaafa na gare durii dur gaafa an dardara amma nu dulloome beekte gaafa dardaraa san amma jechuu haadha hedduulee akkasillee waan dulloomne beekte. Namni dulloome. Amma yeroo ammaa sana keessatti waan cehellee nin qaba. Cawullee nin baafadhe beekte. Dulloomina gisee akkasii nam gaafa gaa dardarummaa gaafa findaataa tokko na gale gaafa findaataa san gijibaan na meemuu ture. Rabbiin naaf araaramu ammallee guddannee jira gijiballee akkasittillee miti beekte haa ni haasofnaa afaan kakkaayannaa jechuun akka gaariitti wal barannaa jechuu kiyya laal. Inshallah. Maali silaati egaa bara dirree dhawaarraa ba'aniituma Waan akkanatti haramaa fi addeellee awwidaa gisee dabarte kombolcha laal. Biyya sadii nu jidduu jira laal. Magaaluma sadii. Magaaluma sadii nu jidduu jira. Akkanaatti. Warra keenya dareeraa hedduu jira. Kooree fi lagaarra fagalanii. Anis barga warra laga harree sanii bara laga harree sanii bara. Karaa gad hudduu harreetii miti gaa. Namni tokko isaa laga harree jenne jedhanii hudduu harree jedhan. Hudduu isaa raamuuti. Akkasitti qabri ijoollee siin hin jo'an. Qafiiraa siin hin jo'an. Nama tokko jira. Rabbi qabri ijoollee nun deebisa. Nama tokko jira akkamittiin naan bakka naan itti guddadhee bakka itti dhaladhe bakka beekamtu ni gade gaziiraa fa'aa qabri ijoollee fa'aa himata. An laga harree laga harruma sanittiin dhaladhee laga harruma sanittiin guddadhe. Na Finfinneettiin dhaladhee isin iddoo namni yeroo ammaa kana keessatti geejjiba. Amma mee hedduullee si haasawu mataa hedduullee si haasaweeti. Raqama kee akkami olii bilbile? Raqama kiyya gaadhuma mana keetirraa fudhu. Maali ati na kan hin dandeessu? Sikkan namumaan danda'a kaa qaanyeedha akkam jee lakkoofsa kiyya jee kan naami. Bar duraanii siimee bara na shakkinii hin sodaat nan sodaatinii. Ati wallee leencoo wallee leencoo hin dhageeffanne. Hin sodaatin, hin dhoyfatin, waan sodaanne, waan dhoyfanne obsinee jaalannee san. Bar na'am waan sodaatanii waan qaafatanii hin jiru bar. Taatu ni taati, ta'uu baattu. Hiriyaa teenya. Takka seeti kaa inshallah rabbi khayrii haa godhu jecha rabbi tolche hin baddu. Inshallah waliin qabaana guyyaa tokko bal'inaan hin dhufa. Takka seetiin Hin beekne ati jo qoqqoorrifattaa dhadhaamottaa ni sodaattaa. Mana haaree sitti hima maal isa? Laa xabii matiyyaa ni xabii matiyyaa beektaa. Xabii matiyyaa kaa inshallah rabbi khayrii haa godhu. Lakkoofsa kiyya aminuma irraa fudhattaa siin jaa. Hoo ati naa kennite maal qaba? An sii kannuu kaa qaanyii maal jee lakkoofsa kiyya jaarsii saayibtiitii tiyya jaarsisiitii lakkoofsa kiyya kana yoo hayyamte isumarraa fudhattee naa bilbiluu dandeessa. Akkam seete namni kun wal dhaba beetee namni ka na'am qaanfatee akka nama tokko hojii akka qaanfatee qaanyii tana naam ifitti haquuqee taa'u waan si qaafachiisu hin jiru if gad lakkisi na'am baaltoo keessa raajii jira haa baaltoo maal wanta gurraatti ta'a dhuftee teessa Laa, wanta namti gurraatti haa bar biyya biraa namni akkasi namni amma intal jaartiin haadha manaa jechuun namni dura kai baaltoo ofirraa jijjiirii siin jettee harkaatuma takkaa hin beektu. Laa miskiina miskiina. Namaas dhiyeessuu hin beektu. Miskiina anis har'aan dhufee jarjaritti waan hin jiru jecha kaa guyyaa biraa bal'inaa hojii deemee hojii qofalee hojiillee qamaana hojii isaa jechuu dandeenya. Har'a immoo ammaan dhufee manni mana bakka baradhe guyyaa biraa immoo inshallah bal'inaa waliin dhufnaa rabbi jedhe. Amma ni bulta haa hin deemtu. Laa laa laa. Leesh. Laa buluu. Hai. Mana hedduu qabnaa bar. Laa hedduu qabaatanis mana bakka bare gaafa biraatiin dhufa malee hin bulu. Maal jaarsa see hin qabdu. Haa ta'u haa ta'u. Haasofnee qofallee taphannaati. Maal akkana. Arrama dhufee arrama bulaa hin jiru. Hai. Ma Oromooti bar. Hariyaa! Way gabbeen ijoollee takka illee dhabee bar. Ijoolleen isa wayin harkee kutaniiti. Ee na garree wayi. Akkami sila? Dalagaanis. Samaa libbeensa dalagaan nu fixxeetimi. Walaa rabbi irraa hin jiru nu fixee daaraa kutamne akkuma daaraa kutamnetti silaa bara gartee wayya. Amma bar namni dhiisanii bar maallaqa humnaa namni dhiisan amma maallaqa namni qilleensarraa busee nyaata. Qilleensa irraa. Ee. Akkam qilleensa irraa? Haay ati hin dhageenye yuutuubara fa'aa. Yuutuubara jedhee fagattu baay'een san. Ee hagattu baasaan gartee dhiisan amma namni dhiise mana namaa dalaguu dhiise. Gattu qaama jedhee waan gattu qaama jedhee Dhaggeeffadhu. Cal jetteetuma Dhaggeeffadhu. Wayii halkan siima. iyyiteetuma guyyaa raftu. Mee dhaabbadhu. Eh. Fariha. Fariha. Na dhaggeeffadhu. Namtittiin tun. Laal. Bineensi isii oowwise isii oowwise osuma gad tuqaa osuma ol tuqaa osuma cinaacha tuqaa osoo jettu tuqamte. Maalitti naan jee deemteetuma akkanumatti osoo abbaa manaa ittiin gaafan osoo waan takka hin jenne akkanuma kaateetuma ulaa banteetuma kaatee qotte. Nagattu baay'eetti deemtee. Deemte giseen itti bilbile intala eessa jirta? Bargaa nama ijoollee yuutuubara gurguddaa akkasitti ummata yuutuubara gurguddaa san biraan jira. Hay maali duba maaliif achi dhaqxe gad tuqaan jaan ka aboo si haa tuqan ati ta tuqamte ta tuqamtee deemtu akkanum jetteetuma xabi'aa tana si barsiisin si balleessite nuti tun. Anaa wajjin akkan hojii jira laal. Yeroo takka kaateetuma Nurraas namni shaffaaxaa dhiisee shaffaaxaati barna didde qilleensa rabba ijeetumaan si dadhabe. Sirraa dhiisi gaa namni agartee baadiyyaa nuu dhiisan ammaan tana. Qilleensa rabbi amma qilleensa rabbi ala kana waan ta'eef maallaqa kan harkata. Ee qilleensuma rakkisee bara. Footaan jala qabaadhaaf gubbaa. Fariyaa. Bara akkanuma ammaatee deemtaan siin jee maal Fariyaa. Hai ati ammoo meeqaan dalagaa bultii dalagaa mi geelee? Enya. Guyyaa yaani baatitti yeroo takka baata moo yeroo sadii baata baatitti? Guyyaa lamaan ba'a. Baatitti yeroo lama baataa jechuudha. Tamaam. Amma laal doolaara 300 ati daleetu sana agartee miti? Hai barbaaduma takka halkan iyyinaan guyyaa kaan fuutee bar maal taate? Akkasii na dhiisee. Hey! Ee dhiisi. Fariyaa! Hai, gowwaa. Fariyaa! Gurran kanniniif! Wallaa! Gurran kanniniif si maraachee jirti namtittiin. Halkanuma tokko ala guyyaa ni argataa. Laal laal. Dhaggeeffadhu, namaatu- Dubaarra baateetuma akka jette laal qilleensumatti ol qabda laal. Doolaalumaan gayyaa. Fariyaa! Laal! Rabbi na gaddarbamu. Intal! Hey! Afaan kanaa oli si cabsaa. Saafaari ayyee. Akkasii Waan jechuun. Michoo miskittiitti waan takka hin beekne qilleensa ni jee qilleensa si yaadu akkaati qilleensa si Saafaari jaanteetti. afaan ni cabsisaa tokko afaan akkuma afaan ni cabsitee si wajjin hin jiraatu isaa. Dhagahi. Qilleensaa na gaddarbamu. Rabbi na gaddarbamu. Hey! Maleeka. Akkaan jeeti. Saati waan qilleensi tokko na agarre qilleensa akkanumatti haasofiteetuma afur mahee kana akkana qilleensa gadhiisu tokko na argine isaati. Akkama. Ee waan diimaa san tuqaa gadhiisa irraa kaasaa jette Oromoo hin dhageenyeeti mul'isan. Tuqaateettu yaa boo sheera sheer moo sheer. Ee huurana hoo sani. Sanire. Sani. Haa dalagaan maal sii godha? Qilleensa irratti si baasa dalagaan maal sii godha isa? Gowwoomee. Dhaggeeffadhu! Ee. Amma namtii tana mana irra jaaru deemta akka elamoon jootti. Hey! Mana hin jirre sirra jaartee namtittiin qilleensarra maallaqa buusan jaanii hey! Dalagadhu mana namaa. Mana namaa dhagee dalagadhu. Maraattee jirti namtittiin Nuti tun. mana namaa Maraattee hin jirti. dalagnu biqilaan halkan. Laal qilleensarraa maallaqa buusan jaanii eega tokko dhufee qilleensatti siite. Ilaa ammaa qilleensarra jirti. Dhagahi waan takkaan siima. Mana arabaa kanallee karaa saddeetiin dalagu jira. Yoon qilleensa rabbee maallaqa harkadhe mee takka irratti isii hojii deemee deemaa. Eenyumaa? Sa qilleensa maalii haasofta? Qilleensa qilleensa gubbaa jirti. Yaa aboo si maraachin namtitti maraatee deemti. To eega tokko dhufee na'am waan abata hin agarre waan abata daleeydan. Yuutuubarri yeroo tokko sinii bu'e. Hi. Na'am jiruu teessaniitu na'am dahaba gara gara eega gaafa san gurri baname. Gurri hanqana baname. Cufaa godhite jee. Haay silaa gurri bara. Carqiin ittiin naqa dubbii tiyyaan itti naqa ijoollee tiyya fudheetiin itti naqa gurra kan cufamu didee eega gisee san banamee halkaniif guyyaa nama deemu. Laan gurri duraan dhukkuba gurri deemanii hin baru. Dhaggeeffadhu amooyyee dhaggeeffadhu sin balleessin gurri si banamtee Banamuu akka banamu. hey mana namaa akkuma amma dalaguu jirtu kana dalagadhu. Eega bineensa kanatti sira raabte achi na tuqaa koottu Oromoo jala deddeemtee Oromoo hojii takkaa lama mana Oromoo huulaa lakkaa'u malee waan faayidaa fidde nagare kunoo. Laal akkaan ta'e iyyuu dura yaala jechuun kiyya yaani ilayoomi mucoon tun mana namaa dalaydee jirti. Ni jiraami haa jireenya mataa ishee kana jijjiiruun ni jiraami. Haa eega shaqaalaa hoggu maaliif shaqaalaa taate yaani jireenya mataa keetii Amma micoo tana waan siifis ta'u waan agarteemi jireenya booda keetiif si jijjiiruuf yaadi malee yaani umrii kee shaqaalaa taatee jiraachuu feetaati. Hey, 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 karaarraa si meeshin. Karaarraa meexee jirti namtittiin. Maaliif jennaan ani amma ani siifiin nasiyaa sii godhani. Siifiin na'am dubbii gaarii gorsa laatuuf laal. Maaliif siin jennaan namtittiin tun eega guyyaa san waa'ee bineensa kanaan wanta diimaa san gabbuusanii wanta san gubbarraan qilleensa gubbarraan qilleensarra hortee qilleensa gubbarraan doolaara buufte eega jaaniin eega gaafa san numa deemte kun amma lama amma sadii numa deemuu jirti kun asii immoo Amma dubbii laal, namtii ni tanaa dubbii namtii tanaa dhiisi asii mee namtii tun oowwitee deemti oowwitee deemti mataa oowwitee deemti mee namni akkami qilleensa rabbaa Geejjiba si. Shaayiin fidee dhufaa dantaatee sani gaa. Yalla. Shaayiin fidee dhufaa. Baay'ee baay'ee. Yalla ani nan deema. Laata shaayiin fidee deemtaa. Baay'ee. Dhaggeeffadhu. Fariyaa ta'e. Namtittiin karaa si meesee. Aan dhugaa seenee siin. Aan laal obboleessa kee haa addunyaa fi akhiraa namtittiin tun gurri isii oowwee jira. Eega gaafa san gurra banan. Nama biraallee nammee qabanteeti dalagaa fi taphatanii osuma wanta kana jala fiiganii itti beelaawanii na dalagaa irraa illee irraa bu'anii osuma wanta kana deemanii action wanta kana direennee qindeessa doolaara dhufu maali dubbii namti sinaan duraa dhiisu akkasuma lafa kaa ilaala. Amma akkam jette ola garraati telefoonni si bilbilamu jaayeen harkaa jala jirta. Na amma lakkoofsa kee naa kanne akkasittiin inshaallah waliin si bilbilee akkasitti amma si na bilbilaa kaa maal si bilbile. Amma anumaa si bilbilee akkasi ka ballama walii goonee hojii teenya haasofna inshaallah. Talamtii tana irraa lafa kaa'e. 7 7. Yoo moobaayil qabdaa? Yalla anis yoo moobaayiliin qabaayyee. 7. Akkini jee dubbii namni tana irraa dhiisiiti mee lakkoofsa kee naa kenni mee. Hojii haasofna. Kana. Gubbaa kana. Kun akka kana kaa. Aywa. Yani muskulaa itti godhame. Kunoo kiyya kunoo kana laal. Hayyee. Inshallah. Miskoola itti godhe. Inshallah. Sagalee ol kaasee jala kaase. Bareeda mi? Jalaa kaasee mi? Anis kunoo tana. Kunoo hayyee shaayii fide. Yaa shaayii nu waan ture hin deemaa hayyee. Hay dhugi kaa shaayii. Guyyaa biraa wal. Shaayii shaayiin tun shaayii warra qilleensarraa bu'eessani. Hay dura shaayii. Shaayii warra qilleensa Shaayii gubbaarra osoo jiru hin sani. deemtaa Yaa sama. ture guyyaa biraa bal'ina walii dachaadha. Amma nin deema. Akkasii tahaa. Haaya kaafariyaa. Laa nin deema halkan qote. Haa isin geggeessu. Laa naga dingeessini. Aboo La la aboo si geggeessa haa. Laa kana tooma naga dingeessini. Aboo si geggeessaa taa'e. Hayyee kaa waliin dhufnaati. Fariyaa. Inshallah. Nageetti kaa. Hayyee nagee. Hayyee oola. Hin dabamin kaa. Hin dabamu hin dabamu. Hayyee. Makiinaa horsiisii deemi. Hayyee. Makiinaa si gorsuu.